Akkam jirtan warreen qophii caa daawwatan OBN irraa wiixata yeroo hunda sa'aatii kanatti simbira kan ga'u qophii caa kennatiin dhimmoota godinaalee Oromiyaa keessa jiran komii yaada fi gaafii hawaasaa dhiyeessaa turuun kennanii yaadatamaa. Har'as immoo godina Shawaa Kaabaa irratti xiyyeeffannee jirra. Bulchaa godina Shawaa Kaabaa obbo Kifaluu Adare as istiidiyoo kennaa daamatti affeerannee jirra. Isaan waliin turtii taasifnee hanga xumuratti waliin tura. Baga nagaan dhuftan. Gaganoo eegdan. Ayyagaa godina keessan keessatti turtii yeroo taasifnutti yaada gaafiif komii jiraattonni godina keessanii kaasan dhimmoota garaagaraa irratti xiyyeeffannee turtii qabnu kan taasifnu. Mee marii keenya jalqabuudhaaf caa kennan viidiyoo gabaabaa godina keessanitti gaaf imallu jiraattonni yaada nu kaasan komii isaan himatan tokko ilaalluti isaan eegalla. Daandii asfaaltii keessa galma Jeneraal Taddasee Birruuti amma garaajii Antiyyeetti kan jedhamu jira. Isa isinii hojjenna kiiloomeetira 22 jedhanii erga waadaa nu galanii mootummaan naannoo Oromiyaa sin beeka. Abbaan taayitaa daandii Oromiyaa sin beeka. Kana erga waadaa nu galanii waggaa darbeera. Garuma baraanuu sababa adda addaa guuranii baajanni hin jiru, barana rakkoo akkasiitu jira, baranaas rakkoo akkasii jira jedhamee irra daddarbama. Kan immoo godina kan biraa ogguma hojjetamu laalla. Kanaaf keenya kana garuu jarri duubattan bisteerti maaliif akka ta'e nuun galle kuni komii tokkoffaadha. Lammaffaa akka magaala keenyatti ibsaan magaala kana rakkoodha. Sabsteeshinii mataa keenyaa hin qabnu. Garuu sabsteeshinii mataa keenyaa nu hojjechuudhaaf waadaa nu galaniiru. Inni sammammaatti wanni jalqabame hin jiru. Kana duwwaa miti buufanni konkolaataa guddaan iddoo kennineefirra kontiraaktarri iddoo san fudhateera. Garuu inni sammammaatti hojiin jalqabne internaashinaal buufata konkolaataa internaashinaal ta'e kan Salaam Baas Sky Baas keessa qubatanii hojjetanidha. Kanas komii hin qabna. Kana duwwaa miti akka magaala keenyatti asfaaltiin keenya sabbata amma sabbataa geechi. Daanduma sanirra gaariinis konkolaataanis deema. Asfaaltii baay'ee dhibbaadha. Isuma immoo asfaaltii kana waggaa subban seeranii subbanii baruma baraan subbama. Kuni rakkoo magaala keenyatti gaggeessan yeroo yeroodhaan jijjiirama. Kantiibaanis yeroo yeroodhaan jijjiirama. Namni jijjiirama finni ol guddachuun qabu miti. Namni jijjiirama finni oluma deema. Garuu asitti rakkoon uummataa inuma bal'ataatuma jira. Maaliif magaala kana keessatti warshaan hin jiru. Wanni dargaggoonni irratti iddoon oolmaa dargaggoonni hin jiru. Even istaadiyoomii isin hojjenna jedhanii erga waadaa nu galanii istaadiyoomii salaalee baazaariin hundi qophaa'ee waan hunduu yaallameet sochiin suni bakkuma jirutti dhaabate. Gaggeessan dhufu sochii duraan ture san itti fufsiisurra waan biraatti seenaa. Kanaaf kun immoo biyya kana jijjiiruu irratti hanqina guddaadha. Amma turiitii ishee garuu hin guddanne keessattuu bu'uuraalee misoomaa daandii bishaan ibsaa kana laallatee rakkoo baay'eetu jira. Keessattuu daandii wajjin wal qabatee daandiin asfaaltii kunillee akka bal'atu kanaan dura uummanni gaafachaa ture. Yaa ta'u malee hin suphamu dafeeyyuu suphamu. Kunoo amma namoota tokko argina hojjetan malee hin suphamu. Fakkeenyaaf amma galma giddugala aadaa Salaalee kana olaalte gaafii yeroo dheeratti mootummaan fi uummanni waliin ta'anii deebisaniiru. Garuu immoo faayidaan inni kennu muraasa. Waltajjii muraasa xixiqqoo kana gaggeessa malee hoteelonni sadarkaa galma kana wajjin wal qabatu sadarkaa isaanii eeggatan ijaaramanii hin xumuramne beekta. Yeroo tokko waltajjii gaggeessuudhaaf uumame ormi garasitti deebi'ee Addis Ababaatti galee gizeenii bakka bultii barbaadu jira beekta. Egaa jiraattonni keessattuu magaalaa guddoo godinichaa kan taate Fiichee keessatti guddina isii maluu fi bu'uuraalee misoomaa isiin guuttatuu qabdu gaafii hedduudha kan kaasanii sochiiwwan eegalaman kuni karatti dhaabataniiru. Fiicheen haga maqaa isii san hin geenne waan guuttatuu qabdu hin guuttanne guddinni isii hir'uudhaa jedhanii kaasu. Maaltu hojjetamaa jira gama kanaan? Rakkoo isaan kaasan kan amma kamtu keessaa furuuf hojjetaa jirtu? Ta'u galatooma kan gaafiin ka'e gaafii sirriidha. Akka jedhame guddinni magaalaa Fiichee akka hawaasni hawwuun taane guddinni immoo hawwiidhaan qofan ta'u hunduu qooda isaa bahuu danda'utti jiraata. Akka mootummaatitti amma danda'ameen bulchiisni magaalaa bu'uuraalee misoomaa dhiyeessuu irratti
hojii jajjabaa hojjechaa jira. Fakkeenyaaf amma daandii asfaaltii keessa bara 2012tti diizaayinii isaa hojjetamee mootummaa naannootiin hojjetamee diizaayinii amma jiraattonni kaasan kana jechuudha. Diizaayinii isaa hojjetamee kiiloomeetira 21 gaafin kun dhugaadha. Bara baay'eedhaaf gaafatama. Hanga ammaa ittiin deebine wanti hojjetamuu qabu karaa keenyaan hojjetamee raayituween hundi hojjetamee bajanni itti qabama jedhamee hanqina bajata naannoon kanaaf ramaduu dhabuudhaan gaafiin uummataa kun gaafii uummataa qofas miti gaafii hoggansaatis jijjiirama magaalaa saniitiif gahee guddaa qaba. Hin hojjetamne gaafii kana nus mootummaa wajjin gaafachaa jirra. Amma gaafii magaalota asfaaltiin hojjetamuuf jedhamanii adda ba'an keessaa sadarkaa afuraffaa irratti adda ba'ee kan jirudha. Bajata bara dhufuutiin hin hojjetama jennee eegna. Nuyin gaafa abdii akkasiitu jira jechuudha. Abdii akkasiitu. Waadaa ta'e akkanaaf ne ammallee hawaasa kanaaf gaafa waadaa seennu duratti wanni kaasaa turan bara kana hin hojjetama yeroo itti aanu hin hojjetame jedhamee wanni sun hafuu isaati komii kana ka fide waan ta'eef yoo hin danda'amne hin danda'amu jedhamee bara dhufutti yookiin bara kanatti hin danda'amu jedhamee osoo itti himame yoo bara dhufutti hin danda'ama ta'e immoo sadarkaa inni irra jiru saniin osoo himne. Amma sadarkaan irra jiru projektoota hojiin diizaayinii isaa hundi dhumee bajanni itti barbaadamaa jirudha. Bajata kana kan ramadu naannoodha. Gaafii kana naannoodhaaf dhiyeessuudha kun. Qorannoo kanas kan gaggeesse diizaayinii kanas kan hojjisiise naannoodha waan ta'eef sagantaa bara kanaa keessatti hojjetama jennee eegnaa jechaadha kan asfaaltichaa. Kan isteedeemiidhaan wal qabatu isteedeemii hirmaannaa uummataatiin hin ijaarra jedhamee calqabamee ture. Ani isaatis diizaayiniin hojjetamee bajata tokko hirmaannaa uummataatiin lammataa yoo waan danda'amu ta'e deeggarsa mootummaa yoo taasisedha. Isteedeemii irratti mootummaadhaan haa ijaaramu wanti jedhamee eeggamu hin jiru. Yoo danda'ame gaafachuudha yoo hin danda'amne fedhiitu jira. Hawaasa keenya qindeessinee deebisuu danda'utu nurra jiraata. Sosochiin gaafsan eegalame suni hawaasa keessa waan jiru san cimsanii hoogganummaa dadhabamedha. Isin immoo godina sanitti erga dhuftanii waan kana wanni kaaftan wanni sochoosuuf yaaddan wanni karoora keessa galchitan jira. Wanti karoora keessa galchine jira. Yeroo galmi sun ijaaramu isteedeemis wajjin calqabna jenneet muuxannoo galma sanirraa uummata hirmaachisuudhaan arganne nu calqabnaan mootummaanis galma sanirratti nu deeggaree jira. Ammas hawaasa wajjiniin kan daandii kanaatis kan isteedeemii kanaatis mari'achaa jirra. Dhiyoo kana gaafa 18tti marii waxabajjii 18tti marii galii walitti qabuudhaaf ka'umsa ta'u koree hundeessuudhaaf sagantaa tokko qopheessinee jirra. Hawaasa keenya hirmaachifnee eegallee mootummaan sochii hawaasaa sallaalee yoo horii qabaate nu deeggarannee yaanna. Isteedeemii irratti gaafachuun sirriidha. Tumsuudha hawaasni hin dinne nus kana sosochii uummataa kana qabsiifne gaafii uummataa kana deebisuu danda'u. Wanni hawaasni asirra kaasee hooggansi tokko gaafa sosochiin tokko eegalame hooggansi biraa dhufu waan san gatee deemaadha komiin isaan bira jiru. Kanaafuu hooggansi gaafa dhufu waan san qabatee waan hawaasni itti sosochee fedhii qabu san cimsuu irratti kutannoon isin bira jiru maal fakkaata waan kana milkeessuuf. Akka carraa hooggansa yaada kana calqabsiisee gara biraa deemee naanna'ee deebi'eedha ammaani. Kanaaf yaanni hawaasa keessaa ka'e kun nama rara yaada dhugaati. Hawaasa kana wajjin itti fufsiifnee gaafii kana deebifna amantaa jedhuun qaba. Daandii magaalaa keessa olaalle hanguma asfaaltiin jedhamu hojjetamuufu suphamaa ka jiru argineera. Daandiin asfaaltii magaalaa keessa jiru baay'ee kan laafe ka dadhabe wayiiti. Suphaan isallee qulqulluu akka hin taane kaasa hawaasni akkaataan itti suphamnus yoo laallu daandicha san waan fooyyessu wayiitii miti. Maaliif akkas godhame sanirra sadarkaa isaa fooyyessanii hojjetuun hin wayyuu baajatuma jiru humna jiru. Daandii sani eeratu bulcha. Hunda akka argitu hojiin achitti hojjetame sun eenyumaayyuu hin jibbisiisa. Sadarkaa kamirraayyuu haa jiraatu bajata mootummaatiin hojjetama. Carraa argame hundaan jara kanaa wajjin hin mari'achaa jirra. Itti ajajuu garuu hin dandeenyu. Bona ta'aniit ganna suphan. Kuni rakkoo ta'uu hawaasni kan kaase dhugaadha. Daandiin kun komii hawaasni qabuu fi isaan ittis mul'atu akka xumuramu akka hojjetamu hin gaafanna. Qulqullummaa fi yeroo jedhame keessatti suphuu irratti garuu rakkoon hawaasni kaase dhugaadha. Yoo laallu amma namoota humna namaatiin waan xixiqqaa wayii hojjetanii waan
daandii sanii yaadamee hojjetamu wayiitii miti. Sun immoo deemee isin warra achi hoogganus hawaasni isinitti nama dhiyootti jiru arga waan ta'eef nama magaalaa san argulleef waan toluu miti. Kanaafuu wanni tokko itti deemamuu qaba akka bulchiinsatti waan ta'eef. Dhugaadhaa sani waliin dubbachaa amma fakkeenyaaf warra suphaa kanarratti jiran yeroo dabre hooggansa isaanii wajjiniin mari'achaan ture. Deemsa eelit deemu yeroo kennameef keessatti hojjetan dafanii hojjetanii waan akka mootummaa itti deeggaruu qabnu deeggarree dafanii hojjetanii keessa akka baan wajjin mari'achaa jira. Kan federaala teennee wanni teenyu dhiifnu hin jiru. Nutu uummata bulchaa hawaasni immoo nu bakka buufate waan ta'eef nu gaafata. Warra asirratti ana abbaadha yoosan mariisisuudhaan gahee isaanii akka baan gochuudhaaf hojii nurraa eegamu hojjechaa jirra. Akka jedhame garuu wanni hojjetamu yeroodhaan qulqullinaan rakkoo qabaachuu isaati irratti walii galanii kanarraayis barachuu danda'utu itti jiraata qaamni hunduu. Daandii federaalli bulchuun alatti immoo magaalaa keessa bulchiinsi magaalaa baajata qabu yookiin godinni wanni hojjetu yaada hin jiru aspaaltii fakkeenyaaf koobilistoonni wanni babal'ataa jiru argineerra nus qixa sanii rakkoo san furuuf waan keessa aspaaltii godhuufaa wanni akkasii guddina magaalaaf wantu maaliif hin hojjetamne? Isa gaa amma gatii asfaaltiin guyyaa irraa kiiloomeetirri tokkoon itti hojjetamu atis hin beekta. Magaala keessatti koobilistoonidhaan amma lafa guddaa deemameera hojii guddaan hojjetamee jira. Uummanni illee galata qaba waan sanirraa. Haan hoggaa guutuu kiiloomeetira hedduu ittiin hojjennu asfaaltii kiiloomeetira tokko nuuf hin hojjetu. Amma humna bulchiisni magaalaa sun qabuuf. Kana gaa asumatti abna jechaan jirru. Galii magaalichaa guddisuudhaan gaafii magaalaa koobilistoonidhaan isa hafuun hin danda'amu bar. Amma yeroodhaaf gaafii uummataa deebisuuf malee isa ol guddisuuf hojjechuu danda'u nurra jiraata. Kanaaf uummannis tumsuu qaba galii guddisuudhaan koobilistoonuma walirra naqoo doon taane gara biraatitti ce'uufis hojjechuu danda'u nurra jiraata. Har'atti garuu san gochuu hin danda'u magaalli. Galii guddisuu gaafa naan jetta wanni kanaan wal qabatee amma jiraattonnis kaasan magaalattii keessatti galmi ijaaramee jedhanii amma waltajjii wal qabsiisanii wanni isaan kaasan jira. Hoteelonni ijaarsonni garaagaraa magaalaa san guddina isii galii isii dabalan dhaabataniiru magaalaa san keessatti baay'inaan jalqabamanii hoteelonni waltajjiin achitti akka gaggeeffamu galma sanirraa galiin akka argamu godhamu hin jiru guddina magaalattii irratti kun quucarsaa jira jedhan waan kana xiinxaltaniirtu furuudhaaf hoo maalitti deemaa jirtu? Hojii hojjennu keessatti namni hunduu qooda qaba waan ta'eef galmi sun magaala san guddisuu keessatti poteenshaalii cimaadha jechuun hin danda'ama. Yeroo garaagaraa waltajjiin ta'e akka achitti gaggeeffamu yoo gaafanne namni bakka rafu hin qabu. Kanarraa ka'ee abbootii qabeenyaa wajjiniin dhiyoo kana marii gaggeessaa turre. Misooma keessatti qooda isaanii galii dhuunfaa isaanii guddisuu qofa oduu hin taane biyyaafis gahee isaan irraa eegamu akka ba'an kan calqaban akka xumuran hojii isaan calqaba sun diinagdee biyyaa keessatti gahee isaa akka taphatu gochuun akka irra jiraatu waliin mari'achaa jirra. Mari'achuu qofaa miti irras deemnee hordofnee hanqina isaanii itti himnee waan deeggarrus deeggarree hojiitti galchuudhaaf sochiin amma calqabne jira. Kanaaf gaafis sunis sirriidha. Mootummaa qofaa miti biyya kan jijjiiru. Fakkeenyaaf immoo mootummaa bu'uura misooma dhiyeessa malee hoteela ijaaruu hin danda'u. Warri ijaaree hojii dorgommaa ta'ee fi diinagdee biyya keessa namoota san deeggaruu rakkoo isaan qaban furuu hordofii godhuu akkaataa waliigalame saniin akka xumuran godhuu magaalaa keessatti wanni isii guddisuu malu baay'een taajjabbii kennan dhaabbatee waan arginee fi waan irratti cimamee hojjetamuu qabu itti fufnaa mee amma immoo viidiyoo itti aanu kan daawwannuti marii kenna itti fufna. Kan argamnu bulchiinsa magaalaa Fiicheeti. Magaalaa Fiichee keessatti sheediiwwan balbala 68 ta'an kun magaalicha keessatti argaman bara 2007 baajata bulchiinsa magaalaa Fiicheetiin kan ijaaramani. Haa ta'u malee tajaajila barbaadamuuf saniif keessattuu dargaggoota waldaalee imaaxaatiin gurmaahanii itti daldaluu barbaadaniif sheediiwwan kun kan ijaaraman. Haa ta'u malee dabarfamanii kan kennaman namoota muraasaa fi san keessa immoo namoonni hedduun haala mijataa dhabuu sheedicharraa kan ka'e itti hojjechuu hin dandeenye. Sheedichi bishaan hin guuttanne akkasumas immoo magaalarraa kan fagaatee fi daandiin qajeelan bira jiraachuu dhabuu isaatiin sheediin kun tajaajila kennuu hin dandeenye. Akkanuma 2007 irraa eegalee cufameeti ta'a kan jiru gariin immoo caccabuu eegalaniiru. Tajaajila tokko malee sheediiwwan 68 baajanni bulchiinsa magaalaa Fiichee itti bahe bara 2007 irraa eegaluudhaan akkanumatti taati kan jiran. Garuu maalis takkaatee dura ijaarsan dura wanni kun hin qoratamne. Gabaan jiramu hin jiru. Eessatti ijaaramuu qabaa? Seentiraal maarkeettiin eessatti mijataa jedhanii odoo hin qoratin asirratti ijaarame bootaan kun.
gara fuulduraatiif yoo istaadiyeemiin kun gaafa istaandardii isaa eeggatee ijaarrate gaafa daandiin kun sadarkaa asfaaltiitti guddate bootaan kun hin argamu gara fuulduraatiif. Har'aaf garuu qabeenyi kun qasaasameeti hin agartanii kun caccabee irraa gabaadhaaf hin oolle namni itti fayyadamne zim jedheetu cufameetu mataa. Namni toora socho'u miti. Toora biizines eeriyaa ta'eetu akka hojjetamu miti. Innaa kakaasanii namatti galchanii hojjisiisuu irrattis rakkoo hin jira akkanumatti taa'ee sirumaa dandaa'eera jechuun dandeessa fayyada. Isa bichaa miti. Akka karoora mootummaatti amma fakkeenyaaf himaatan gurmaa'ee waggaa shan sheedii tokko irratti hojjete gadhiisaan biraatiif inni hojii kennuu qabaa miti. Warri gadhiise sanaan biraatti hin galchine an taa'u jira magaala keessa oduu sochootanii ilaaltan. Inni maaliin handuraa san gadhiisuun ishee inni ce'eera yookaan waggaa shan ture yaa ta'u qajeelfama san kabaju nama lammaffaa san immoo gurmeessanitti galchuu dhabuun maalinni. Kana misoomsuu irratti wanni hojjetame baay'eedha. Agiroo piroosesiin kamtu industirii kamtu dhaabbate. Hojii dhabaan baay'eedha. Har'a koo hojii dhabaa hoolaa tokko baratee digirii lammaffaa qabatee digirii tokkoffaadha dur baratee namni hanjeen digirii lammaffaa baratee hojii dhabaadha. Yaa uummatu hanjeennu sun immoo amma maayikiroodan gurmeessinee hojii kennineef suni gahaan taane gaafii hojjetaa hundumaa gaafii hojii dhabeeyyii hundumaa deebisuu hin dandeenye beektaa. Isa irrattis loogiin jira. Calbaasii hoggaa baastee hoggaa inni hojjetu san kenna calbaasii san irratti kenna hojii san irrattis rakkoon jira beektaa magaala keessa. Egaa jiraattota akkanatti kan kaasan keessattuu nus wanni ilaalle sheediiwwan sun biyya hojii dhabdummaan qoramaa jirtu keessatti guddina keessan keessatti illee akkasuma namoonni hedduun waan kana ni barbaadu itti daldaluudhaaf rakkoo waan san mudate maali jalqabumarraahu wanni adda baaftanii hojjetameera dogoggoraan haa ta'u sirriin haa ta'u maaliif bu'atti jijjiiramuu dadhabame qabeenyi hagana ga'u akkanumatti lafatti kan qisaasamuuf fala kaa'uun hin danda'amu ture waa akka faayidaa irra oolu gochuun hin danda'amu ture. Sheediin kun akkuma jedhame ijaaramee tajaajila odoon kennin hafe hojii bakkee namni immoo hojii itti hojjetu barbaadu hedduutti jirutti kun ijaaramee taa'uusaa homaa ammamii tokko malee waan irraa baratamutu jira. Yeroo sanitti akkuma jedhame daandiin kuniin hojjetamaa sochiin diinagdee garasitti hin bal'ata jedhamee yaadame. Daandiin amma ammaan hojjennu. Karaa biraatiin immoo bu'uurri misoomaan guutamneef. Sheediin kun sheedii ka'uudha amma. Diizaayiniin isteedeemii aan hojjetame achirratti saayitii sanirratti isteedeemiin kan ijaaramu. Amma kan dabre karoora malee odoon qoratiin gabaa maaltu achi jira maaltu rakkoo ta'a kan jedhu odoon qoratiin ijaaruun hanqina mataasaa danda'e waan ta'eef achirraa wanni barannu barannee ammatti teenyee ilaaluu qofa odoon taane qabeenya kana deebifnee tajaajilaaf oolchuu danda'ama jedhee bakkeen adda ba'ee bajanni qabamee guyyaa muraasa keessatti achii kaafnee gara biraatti dabarsinee tajaajila oolchuudhaaf bulchiisa magaalaa wajjiniin torba lama dura mari'annee waan sheedicha buqqisuudhaaf maaliif achitti waa dhiyeessinaan hin danda'amu amma maaliif isteedeemitti achirratti ijaarama kan isteedeemiidhaaf kennameedha lafti sun waan ta'eef. Haala kamiin buqqaa sheediin kun amma yoo laalle diddiigameera qabeenyi achirraa buqqa'u sun eessa dhaqee maalirra oolchuuf karoorfame achuma keessatti akka tajaajila kennamu hanga hojiin biroo hojjetamu gochuun hin danda'amu namoonni naannoo sanitti hojjechuu danda'an hin jiran qisaasama biroo maaliif fiduun barbaadame. Achumatti hojjisiisuudhaaf bishaan galchuu si gaafata mana fincaanii si gaafata ibsaa si gaafata duraan baasiin guddaan ba'ee hanga ammaatitti bu'aa malee taa'ee jira waan boru diigduu irratti immoo tiraansfoormarii tokko galchuudhaaf gatiin har'a nama gaafatu laaluun hin danda'amu. Akka yaadaa jirrutti isteedeemicha hoggaa jalqabne boruun diigna waan boru diignuuf bu'uura misoomaa biraa diriirsuun nurra hin jiraatu. Abdiin isteedeemicha jalqabu hanga yoomitti ka jiru fakkeenyaaf hojiin kun waggaa 2-3 keessatti yoo hin jalqabamin haga sanitti tajaajila kennuu hin danda'u. Abdii akkamiitiin isteedeemicha yeroo kana jalqabne jedhamee har'a isa diiguuf deemama. Komii asirratti ka'u irrattis hoggaa laalte bakka gabaan hin jirretti ijaaramee jedhama. Odoo waan guutuu qabnu kanas guunnee bakkee sun amma sochiin isteedeemii sun achitti calqabee gabaan bakkee sanitti jabaatutti jarri kun ammas ikkoo namaan kennamnee miti bar namaa kennameeti waan irraa bitanii namni irraa gurguramu dhabnaam dhiisanii keessaa yaa'ame kanarraa ka'ee amma fala isa xumuraa kaa'uun baay'ee murteessaa ta'a iddoon qoratamee kanarraa barannee iddoon qoratamee bakkee biraatti tajaajilaaf oolchuudhaaf qophii keenya xumurree jirra jechaadha. Sheedii kana kaaftanii yeroo hagamii keessatti bakka biratti jijjiirtanii namni akka itti fayyadamuuf ammas deebi'amee dogoggorri wal fakkaatu akka hin hojjetamneef akkuma isin jettan eegarraa barattan namootuma har'a keessa jiruuf kennitammoo eenyuuf kennuuf deemtan gaaf kaaftan yeroo meeqa keessatti xumurtummoo
bu'a qabeessatti hagamitti jijjiirama. Namoota kennamu bakkamitti kennama kan jedhu hojimaata mataa isaa danda'e qabaa bulchiisa magaalatti deema. Nu akka hooggansa godinaatitti kan hoogganuu danda'u nurra jiraatu waan guddaas miti. Yeroo ji'a lama hin caalle keessatti bakkee sanii kaafnee bakkee biraatitti ijaarsa isaa raawwachuun hin danda'ama. Bu'uurri isaa ijaaramnaan bar fuutee dhaqxee irra keessa. Baay'ee waan guddaa miti. Kanaafis bajanni qophaa'ee namni hojjetus adda bahee amma yeroo dhiyoo kana keessatti hojii isaa hin calqaba innee yaamna yeroo gabaabaa keessatti tajaajila oolchuu hin dandeenya. Eenyutu itti gala kan jedhu immoo warruma duraanitti miti warri duraanii sun carraa biraatis argatanii gara biraanitti deemanii jiru. Kana bulchiisni magaalaa nama asirratti argachuu qaba. Komii biroo akka hin finneef namoonni kun kaleessa nuuf kennameedhanii boru namoota birootiif gaafa dabarfamee kennamu namoonni carraa san fudhatan komii dhufuun isaaniin oolu waan ta'eef. Itti nuuf kennamennaan itti hojjechuudha amma isaanumaafis ta'uu danda'a. Badicha ka uume warra fudhate osoo hin ta'in warra kenne. Oomaa gaafin illee hin jiru. Isaanumaafis kennuu danda'ama bar. Barri isaa turee jira. Amma warri sheedii kana fudhatan carraa biraa barbaaddatanii warri ce'anii jiru. Warri jiraanii ammas hin barbaadan ta'e isaan odoo jiran nama biraati kennuu sirriin ta'u. Sheedii kana garuu asii buqqisuurra fakkeenyaaf namoota itti oomishuu danda'an gabaa gurgurtaa osoo hin ta'in iddoo oomishaa gochuun hin danda'amu ture. Maalitti oomishta amma siin gaggeessu silaa argite sibiilumaan bayyada odoo itti foodduma tokko balbala takka ciibsee keessatti bayyaduun hin danda'amu. Kanaafuu filannoon kun hundi ilaalameeti jechuudha. Filannoon kun hundi ilaalameeti. Ayyee yeroo ji'a lamaa keessatti rakkoo kaniin furreettanii nus duuka buune ji'a lamaan booda waan kana akka hordofnu ta'a. Daawwattoonni keenyas akkasitti haa hubatanii rakkoon kun furamuudha wanni guddaanii namoonni iddoo hojii barbaadanis rakkoon isaanii ni furama kana keessatti waan ta'eef itti fufna. Maallaqa hawaasa kanaa irraa funaan meeshaa garaagaraa irraa funaan meeshaa mootummaan itti caasa mootummaa kana minishaa haa ta'u caasa ganda ajjeesaa jira reebaa jira qabeenya isaa gubaa jira barbadeessaa jira ganda isaatti ari'ee nama buqqaasaa jira tarkaanfii cimaa irratti fudhatamuu danda'utu itti raata. Amma yeroo kana fakkeenyaaf gandoota gammoojjii kan kanaan dura seenan ta'in samoona kana amma dararri hamaa irra jira. Dararri hamaa hawaasni keenya immoo saamamaa jira. Dhugaa dubbachuuf nama butaa caasaa butaa birrii gaafata. Birrii gurguddaa hamma qarshii 200,000 fi isaa olitti qabeenya namaa gubaa jira. Qote bulaan gadi bu'ee qotuu hin dandeenye. Ammatti qote bulaan qotaa hin jiru. Keessattuu qote bulaawwan gammoojjii keessa jiran qotaa hin jiran. Asiin yaayyaa haroo leemman caaragee dagama isaa lashii leellisaa alii dooroo illaamuu mikaa'el kuni qonna irra hin jiru ammatti waqtii qonnaati yoo nageenyi hin jiraanne qote bulaan keenya qotuu hin danda'u yoo qonni hin jiraanne immoo kanaa ol nageenyi kun boora'aa jira jechuudha bara ittaan immoo beelli dhufuu danda'a yoo kun sirriin mootummaan kana sirriitti keessattuu akka shawaa kaabatti irratti xiyyeeffachuu danda'a. Amma nuti asitti hiyyeessa kun nagaadeedhaa kun qotee bulaa kan wal lolu saangoo irratti qaama olaanaadha. Inni achi gurmeessee garee tokko gareef garee walitti gurmeessee asitti wal waraanaa jira. Nuti immoo hojii dhiisneerra akka jirutti nagaadeen nagaduu dhiiseera qotee hanqootu qonna dhiiseera rakkoo guddaa jira. Kanaaf itti yaadamee raawwatee godinni kun xiyyeeffannoo argachuu qaba. Yoo rakkoon kun ka'aa turuu irratti illee rakkoon ammas ulfaatu hin jiru godina kana keessa jechaati salphisaalanii ilaalaniiti. Gabaasa sobaatiin waanuma hin taane dabarsaa turanii biyya keenya ajjeesanii biyya keenya balleessaa jiran jechaadha warrumti hojiirra jiru. Amma halkan edaa kilaashii 100 ol saaman abboo qaasotii fi qeerrisa kaan birrii kaan kilaashii kaan caammaa kaan kafana dirasii saamanii tantoo fudhatanii deeman qulfii amma barrii irraa ga'utti qulfii caccabsanii mana namaa caccabsanii fixanii kana. Egaa godinaalee rakkoon nageenyaa keessa jiru keessaa tokko godina Shawaa Kaabaati. Hawaasni akkanatti kaasa. Haalli qabatamaan hawaasni kaasu kun har'a maalirra jira? Aanaalee meeqa keessatti rakkoon kun jira? Aanaaleen nu gaafannes nu odeeffannes hin jira waan ta'eef qabatamni har'a jiru ka hawaasni kaase kanaa fi lafarra jiru isin immoo kaaftan maali? Wanti hawaasni kaase rakkoon nageenyaa aanaa jaarratti hin jira. Aanaa jaarratti gandoota lakkaawwamanii beekan irratti rakkoon nageenyaa hin jira. Akka jedhamee namni butamaa qabeenya isaa inni gubataa inni ajjeefamaa kun sobaa miti. Kanarraa ka'ee akka mootummaatitti hojiin cimaan asirratti hojjetamaa jira. Namni handuu awwaallachuu hin danda'u sagantaa jireenya isaa godhachuudhaaf baay'ee rakkachaa ture.
sochii amma taasifamaa jiruun jijjiiramsi hin tuffatamne dhufee jira. Ammallee wanni hojii gaafatoo irraatis gandoota humni kun keessatti socho'anii jireenya dhala namaa suukkanneessaa turan amma gandi 60 ta'an humna kanaan bilisa ta'anii caasaan mootummaa keessatti ijaarramee hawaasni jireenya isaatitti deebi'ee jira. Akka ka'e gammoojjiiwwan keessatti keessattuu gammoojjii gara jama maannoo mogor kana keessatti ammallee rakkootu jira. Rakkoo sanis immoo taanyee ilaalaa hin jirru. Tokkoffaa nageenya kana dhugoomsuu keessatti uummanni qooda guddaa qaba. Ga'ee isaa ba'aa jira. Hawaasaaf galata guddaatu malaafi. Kan lammataa caasaan mootummaa caasaan nageenyaa ijaarramee hojii kan hojjechaa jira. Makkalakaan poolisiin federaalaa humni addaa naannoo keenyaa karaa ijaarrameen milishaa keenya wajjin ta'uudhaan humnoota kanarratti tarkaaffii fudhachaa jira. Namni hedduusaa booji'amee jira. Meeshaan guddaan irraa hiikamaa jira. Yaa ta'uuti ammas xumurame hin jedhamu. Maaliif humni kun riphee lolaadha. Hawaasa keessa jiraata. Gaafa hawaasa kana darariisu qawwee hidhatee gaafa waraanni itti dhaqe immoo qawwee lafa godhatee qonnaan bulaa fakkaatee ba'a. Hawaasni nama kanaaf jaalala hin qabu. Garuu immoo yoo waraanni sun achi ol deebi'e hin ajjeesa waan ta'eef dhoksuu qofa carraassaa. Kana keessaa ba'ee uummanni amma ofii isaatii saaxilee kenna. Jijjiiramsi jiru guddaadha. Namoonni amma yaada nuu kennanis hin jiru. Namoonni hedduun immoo rakkoon kun sirriitti ni himu garuu yaada kennuulleef kan sodaatan baay'eedha. Iddoon nu amma gaafanne kun immoo naannoo sanitti sochiin akka jiruu fi sadarkaa isatti isin adda baaftanii beektu ammas sodaan hin jira dhiyoodha. Naannoo magaalaa godinatti dhihoo aanota jiran keessa sochiin ammas akka jiru. Guyyaa mannuudhaa inni san muraasa keessallee rakkoowwan akkasii hin jiru. Qabatamaadhaan amma godina san keessatti nagaa deebisuuf hojiin hojjetamaa jiru. Gahaadha. Rakkoo hawaasaa kana ni furaa hundirra. Gahaa miti. Akka gahaa hin taane kan taasisaa jiru amala riphee lolaati uumama isaatiin. Waan hidhannoodhaan gahumsa loltummaatiin nu caalefi miti. Waan hawaasa keessa jiraatuufi. Hawaasa fayyaa akka miidhamnetti yeroo fudhattee qorattee hawaasa sanirratti hojjannee hawaasni kun diini kun kan walooti jedhee amma dabarsee kenna. Hawaasa kam keessa jira? Fakkeenyaaf hawaasni nu miidheeraa hin barbaannu jedhaa jiraami. Qonna nu dhoowwee beelatti deemaa irraa jedha. Kamiree hawaasni inni keessa jiru isuma akkana jedhu kana keessa jira. Isuma akkana jedhu kana keessa jira. Guyyaa guyyaadhaan waan laalaa turreedha. Fakkeenyaaf amma aanaa warra jaarsa hoggaa fudhatte sochii hawaasni taasisee nama 221tu guyyaa 5 keessatti harka kenne. Bakkee sun amma nagaadha. Murteeffachuu qaba uummanni. Ijaarramee murteeffachuu qaba. Kanaaf humni guddaan waraana mootummaati miti. Humni guddaan uummata. Uummanni sodaa amma jedhan kana keessaa baay'ee gamtoomee. Uummanni yoo akkas jettan humni guddaan waan isaan keessa jiruu fi kabaasuu dadhabdan. Moo hawaasni amantaa isaanirraa qaba jechaa jirtu? Lakke akkas jechaa hin jiru. Hawaasni amantaa hin qabu. Hiddi dhiigaa humna kanaaf hawaasa walitti tokkollee hin jiru. Namni si gubu akkamitti michuusii ta'a. Kanaafuu hawaasa keessa jira. Hawaasa dahoo ka ta'eef hawaasa jettanii gaafatan. Uummanni gubataa, uummanni miidhamaa akkamitti dahoo ta'e lakkiin miidhamaa irraa mootummaan nu haadha qabu jedhaa jiran gara biraatiin waan ta'eef. Wanni lamaan kun akka waliin dhiinu. Waliin dhiitu. Dubbiin dhugaan jiru hawaasni jara kanaa michoomina hin qabu. Ilma isaatillee yoo ta'e jecha. Yaa ta'uutii garuu akkitti tarkaanfiiwwan humni kun fudhatu sukkanneessadha. Sukkanneessadha. Rasaasan du'uun salphaa sitti fakkaata. Nama kana kaleessa achitti nama ollaasaa akka itti ajjeese sun baay'ee yaaddessaa waan ta'eef boru anis nan du'a jedhee yaadurraa ka'ee callisuu filata malee michoomiti miti. Kanaaf immoo amma sochiin jiru bareedadha. Mootummaan waraanni mootummaa achuma taa'ee gammoojjuma humni kun jiru san taa'ee hawaasatti dhiyaatee hawaasaaf wabii ta'ee hojii hojjechaa jiruun gandoota hedduu irratti humnoota kana dhabamsiifnee hawaasni hafuura gaarii baafachuu calqabee jira. Jireenya gamtaa isaatitti deebi'ee jira. Kanaafuu immoo qonnaan bulaan fakkeenyaaf qotachuu hin dandeenye xaa'oo qonnaaf yoo fudhate immoo xaa'oon sun itti obaafamutu jira jedhamee odeeffannoo qabna. Hagamitti hawaasa kana bira geettanii baraaruuf hojjetaa jirtu? Sun dhugaadha. Amma akka xaa'oo bakka tokko tokkotti
magaazana cabsanii xaa'oo fudhadhu jechuu barbaadu. Bakka tokko tokkotti yoo xaa'oo kana fudhatte hinduuta jedhanii gizee tarkaanfiiwwan adda addaa fudhatantu jira. Lafa gammoojjii teessumni lafaa isaanii mijataa ta'e keessatti malee baddaa kanarratti caasaa mootummaa ijaarree hojiin hojjetamaa jira. Xaa'oos fudhatamee jira. Rabsi xaa'oo godina keenyaa hannu bira ga'ee rabsaa jira. Uummanni sodaa kana keessaa ba'ee ifaan ifatti fe'atee xaa'oo isaa fudhatu jira. Yaa ta'uuti ammas bakkeen hoo xinnaatee ganda 30 ammallee yaaddoo nageenyaa keessaa hin baafne. Amma humna keenya achitti galchinee hojiin tibba kana hojjennu yeroo yartuu keessatti rakkoo kana hin hiikna. Milishaan keenya waraanni biyyoolessaa makalaakaan humni addaa federaal poolisiin gamtaadhaan hojjechaa jiran. Kana sirreessuudhaaf bakka kaleessa turre qorannee hanqina amma jiru laallee itti deemaa jirra waan ta'eef gaafin sirriidha. Ammallee wanna uummatatti yaaddoo ta'utu jira. Gurmaayyu wanni kaasan amma salphisanii ilaalu ture. Jalqaba gaafa waa'ee nageenya shawaa kaabaa keessatti jedhamu sadarkaa kan osoo hin gahin gabaasa sobaa homaa miti salphisanii ilaalu har'a sadarkaa san keessaa bahameera. Akkamitti salphisa? Qixa yaadoo sanitti qixa rakkoon nageenyaa jiru kanaan kutannoon jiruu fi hooggansi keessan immoo iddoo garaagaraatti amma hooggansi faanta harka keessaa qaba. Hawaasa jettanii mireef hooggansi keessanuu hagam qulqulluudha. Hooggansi kanaan qorannes jira, tarkaanfii fudhatames jira. Hawaasnis akkasuma amma barbakkee kanarratti harki hedduu 90% ol humnoota kanaaf fedhiin qabu. Humnoonni kun nama saamanii waan saamame sun kan isatti cobu jara kana deeggaruu isaan oolu. Kanarraa ka'ee amma humni kun lakkoofsa waan baay'ateef miti. Tarkaanfii suukkanneessaa inni fudhatu namni na'ee yaaddee jiraachuun natti jiraata jedhee gadi jedhee jiraatu jira. San immoo ammuma nu ittiin hojii irratti hojjennee tasgabbeessinee saayikooloojii isaa jijjiirreen humna keenya ta'ee nu wajjiniin humnoota kana saaxilaa jira. Ijoollee isaatirraa kaasee. Kanaaf amma rakkoon hin jiraa rakkoo kana hin hiiknaa. Hojjechaa jirra hawaasaa wajjin taane. Hawaasni ragaadha kana. Tibba tokko ergitti miliqanii dhokatanii abdii namatti tura. Tibba tokko immoo baanii tarkaanfii tokko fudhatan. Suni gaaf tokko torbatti lamatti qulqulleessina jechuun hin danda'amu. Yaa ta'uuti sadarkaa hawaasni bahee galuu yaaddoo hin taane irraan gahuu hin dandeenya. Uummatatu saaxiluu qaba kanammoo. Ammas irra deebi'ee kanan dubbadhu hundaa ol nageenya uummataatiif wabiin uummata akka ta'ee fi uummanni gamtaa akka qabu mootummaan immoo isaan qindeessee humna kan akka saaxilan gochuudhaaf gahee isaa bahuutu irra jiraata waan jedhu. Caasan sadarkaan jiru kan nageenya isaa ta'u godina keessan keessatti bobba'u faallaa gamanaatiin jechuudha. Gareen sun waan suukaneessa hawaasa irra geessa yoo jedhame hawaasni garee kana keessa jira jedhamee sadarkaa saniin caasan immoo hawaasa irratti badii akkan uumne qulqullummaan akka hojjetu hagam hordofamaa jira. Hamiiwwan yookiin gochoonni garaagaraa caasaa mootummallee bakkitti rakkoo hawaasa irraan gahu jedhu waan jiruuf waan kana hagam hawaasa irraa tiksaa jirtan hagam qulqullummaan hojjetamaa jira. Hanqinoonni tokko akka turan qorannee jirra. Hawaasa rakkatee humnoota kana saaxiluu irratti of qusatu kan maaliif jedhanii xinnoo akka itti ilaalamaa ture akka hanqina qabu qoranneerra. Amma hojiin nu qorannu tokko lamaan yeroo hojii kana hooggannu keessatti hawaasa kana miidhuun achi dabaluudha. Kanarraa kaanee rakkoo hawaasa kanaa dhaggeeffannee mariisifnee hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Tasa waan kana qulqulleessuudhaaf hawaasa miidhuun akka nurra hin jiraan ejjennoo qabannee itti gallee mirkaneessa jirra. Guyyaa guyyaadhaan qoranna kana. Taateewwan akkasii garuu turaniiru. Turanii jiru. Akkasii. Kana booda abdiin jira akka ittiin deebi'amne. Amma bar kan hojjechaa hojii nageenyaa keessatti waa tokko irratti walii haa gallu. Ta'e jedhanii uummata miidhuudhaaf qofa miti kan uumamu. Diinni kun hawaasa keessa jira. Rasaasa diina kanaa dhuka'een namni fayyaa wayii rukutamuu danda'a. Of eeggannoon godhamuu qaba. Of eeggannoon godhamuu danda'u ture. Kanaaf ture sii bar. Humni kun diinni ta'uu isaa waan baramuu dhabeef miti. Namni fayyaan akka miidhamne of eeggannoo gochuu danda'utu nurra jiraata. Kanaafuu amma godinni shawaa kaabaa guutuun guutuutti nageenya isatti yeroo dhihootti hin deebi'achuu dandeenya. Dararaan hawaasa irra jiru kun yoom dhaabata? Yaaddoo nageenya godinichi ta'uun aanaaleen gandoonni amma reefu naa kaaftan lakkoofsan kun yeroo gabaabatti hafuura ni baafatu rakkoo kanarra.
Ammayyuu barbaatii lama gizeen caalle keessatti namni du'een awwaalamu ture. Hambifneerra. Gabaan dhaabbachuun rakkoo ture. Waan oomishe gurgurachuu hin danda'u hambifnee jirra. Namni gaa'ela beellamatee sodaa nageenyatiin dhiisne hafee jira. Amma koo yaaddoon akkasii lafa gammoojjiitti ta'e malee baddaatti tasa maallaqa barbaaduudhaaf nama butuun ammas hin jira. Wanni waakkatamu hin jiru. Wanni dhoksinee tuffannee bira dabarru hin jiru. Yaa ta'uuti kaleessa farra waggaa wal dorgomsiifne bar namni rafee bulaa baraara. Namni lafee bulaa. Fakkeenyaaf daandii darraa waggaa fudhatte addaan citee baatii meeqa taa'e. Hojii amma hojjanneen halkanii guyyaa nageenya achi gammoojjii sanitti gallee eeguudhaan gaafii uummataa deebifneera. Amma darrama daandiin achi akutu malee nu dagamitti gaafa gaafannu gamaa gamanatti yaaddoon sodaa akka jiru nu kaasan. Bakkee shammaqoonni jiranitti yaaddoon nagaa hin dhabamu warra. Homaan dhabamu gaaf tokkoon qulqulleessu. Kanaafuu abdiin gara achi hafee suni hagam amansiisaadha. Waan san furre bakka jettan gamanatti osoo waraanni kun jiru yookiin qaamni kun jiru abdii qaba wanni sun itti fufiinsa qaba wanni isin furtan sun. Itti fufiinsa qaba. Daandii darraa erga bannee ji'a guunne gaafa tokko namni xiyyitiin takka dhukkaatee rifate hin jiru. Maaliif guyyaa guyyaadhaan haala beeynee hoogganaa jirra. Hawaasni akka of eegu caasaan nageenya akka eegu uummataaf jiraannawoota gammoojjii sanitti galaniit nageenya uummata kanaa kabachiisaa jiran. Kiiloomeetira 100 itti dabalee marraa bitee zooraa ture. Kanarratti hojii hojjechuu qabnu in xumurree hojjechaa jirra. Guyyaa guyyaadhaan rakkoo keenya keessaa bahuudhaaf hawaasa abboomsuudhaan gaafii nageenyaa kana deebifnee inni hojjechaa jirra. Ayyee itti fufna rakkoon kun xiyyeeffannaa guddaa ammas sadarkaadhaan qaamoleen jiran gandootaa fi aanota amma isin kaaftan keessatti shawaa kaabaa keessatti rakkoon nageenyaa jiru kun furamee hawaasnis boqonnaa akka argatuuf hunduu xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjetuudha kan qabu. Itti hafuuf nu marii kenname. Tullu Kurfoo jedhamtee tuma gandi kophaatti hundoofte gandi sun caladeetiin kan hundaa'e. Jiraataa tokkoon isaa miliyoona tokko osoo kenninee fi nama isaa lafa wajjin fudhachuu hin dandeenye jedhaniiti kan dhaadachaa jiran. Kanaaf kan ammoo yitiin nu barataa taane 2008 kanan qorame iyya ture lafa sanaaf namni tokko gaafa akkasitti akka amma dhuftee isin nu gaafatan kaatti interviyuu nu godhan gaazexeessitoonni dhufanii too interviyuu nu godhanii raawwatanii cinaadhaan cufanii too gaafa isaan deeman garagallee deemaa turre nus dhimma lafa kanarratti gaafa afaan baafnee nu dubban. Ammatti garuu dhimmi kun ajandaa ta'ee too isin dhuftanii waan kana laaluunsaa dhimma daangaa kanarratti baay'ee nama gammachiisaa. Egaa ilaa piroojeektiin toora kanarratti dachee Oromiyaas irratti xiyyeeffatee yookaan fuulleffate kun karaa kamiini uummata kana asii buqqifna nama Oromoo jedhu kana waan gara biraati miti. Homaa bakka kaayyoo gara biraadhaan qabu. Piroojeektii toora kanarratti naannessanii ijaarsa manaa mootinii duwwa garagalaniiti irratti cimanii hojjetanii jechaadha. Fandii irratti dhangalaasanii jechaadha. Kun mootinii fuula duraa karamitti deemama waggaa kan jettu ta'e dhaloota ganaa lafaa dhufuu miti innumti lafa kanarra jiraannu waa'een aanaa tanaa jibbanis jaalatanis jedhamnaan bar nutti dubbatanii bar jibbitanis jaalatanis walqaayitii fi xagalee taate tuni sanaan booda jedhanii bar afaan guuttatanii kan haasa'an hoogganti isaanii warri godina bulchinu jedhu aanaa bulchinu jedhu afaan guuttataniiti ganda shanoo jedhamtu haga dhumaatitti achi ishii balleessinaa jedhanii afaan guuttatanii haasa'anii jechaadha. Kenna gaa gurra tokkoon dhaga'ee tokkoon gadi dhangalaasa jechatti kun itti bu'aare inni hin dhaga'u kana. Inni tokko hoo ka'e tokko sangatee waan biraa qabatee deemaa jechaadha. Hoo tokko itti dhufe tokko gatateetuma biraa tara jechaadha. Waa'ee aangoo isaanii irra jireenya teessoo hookaa kursii nu jalatti qabaadhaan alatti waa'ee uummatichaa namni yaadu forever namni tokko iyyuu hin jiru rabbi. Akkamittan asirra bulee akkamittan olee bulee tana nyaadha mindaa tana irra jiraadha malee maalan cabsiisa maalan hojjedhe bakkeen ishuu ta'ee bakkee kamii jedhee namni kana xiinxaalee hojjetu hin jiru. Odoo akkas ta'uu dhabaate magaalli magaalarratti hin hundaa'u gandeenni 29 ganda bullootirraa kaatee malkaa abbaa warqootirraa kaatee dhangaggoorraa kaaftee cakiirraa kaaftee sariitirraa kaaftee doddotiirraa kaaftee hincinni doddotiirraa kaaftee adaa dibbaa loffisaa ruksii laaftoo leencaa odoo gandoota 29 dhayxee dubbifte odoo gurra kutte uummanni keenya hin dhaga'u. Garuu dachii fuudhaniitii jecha galchanii dabra biraan ol naqataniitiin investimentii irratti dhangalaasanii uummata buqqisaatii jiranii jecha. Manneen barnootaa 20tu baname.
amma cufamee sadiitti deebitee jirti jechaadha. Cufaan barbaachisu maal godhas keessatti waanuma fe'ee haa ta'u waan fe'ee lafti keenya fudhatamuu qabu. Namni keenya nama biraatiin hin buluu qabu. Kan kanaan alatti fakkeenyaaf amma yeroo dabre waa'ee isa qorannoo qonnaa kana waliin haasofneetu ture lafa san gubbaa irratti. Amma gahoo achuma rirriiqateetuma asuma rirriiqateetuma jira. Haa ta'u malee lafti sun warannaa Oromiyaa jala galuu qabu. Qabeenya Oromiyaati. Yoo dadhabe mooyyinuu akka tanaan duraa sanitti akka federaalatitti irratti hojjetamuu qaba. Maal qorannoon qonnaa? Egaa daangaa wal qabatee naannolee rakkoon jiru keessa godina Shawaa Kaabaatti wal qabatee gara aanaa Qimbibiitti kanaani hagam quba qabdan rakkoo jiru kana hagam immoo akka hooggansatti furuu deemtan yaaddoon hawaasni kaasu kuni qabatamaan maalirra jira? Hagam dhugaadha? Hagam furuudhaaf itti deemamee nus wanni ilaallee magaalaa irratti hundeessaa akka jiran ijaarsi seeraan alaa magaalaa san keessa akka jiruu fi dhiibban garaagaraa kallattii garaagaraatiin akka irra jiruudha hawaasni kan kaasu. Maal quba qabdu isin? Akka jedhame humnoonni fedhii malle fedhii bu'uura seeraan qabni qaban akka jiran yoo kana deemee hawaasa wajjin marii taasisee laaleen ture. Suniif fedhii ta'ee hafa malee milkaa'u homaa mamiin tokkollee hin jiru. Daangaa dhiibbame irratti kan faa'oo boodattiin dhufa. Kana achitti ijaarsi seeraan alaa magaalaa Shanoo qofa odoo hin taane magaalaa hundarraa hin jira. Gaafii tokkollee hin qabu kun. Shanoo irratti immoo karaa addaatiin hojjennanu. Ijaarsuma seeraan alaa kanaayyuu. Shanoo jijjiiruudhaaf humnoonni ijaaramanii dhufan akka jiran hin beekna. Tarkaanfii irratti fudhachaa jirra. Dhiyoo kana amma sagantaa baafnee karoorsinee wanni itti deemaa jirru jira. Kamiyyuu haa ta'u. Kassan bira dabree gandoonni 29 kan jedhan tokko lamaan an beekaane toora san. Gandoon 29 filannoo uummataatiin achi ala garan. Afaan Oromoo dubbatu ani Oromoo dhalanii toof yaamanii bulchiisni isaanii naannoo Amaaraa jira. Hawaasni kun garanatti deebi'uu waggaa barbaade har'as hawaasatti murteessa malee nuyi miti. Magaalaan amma Tulloofaa jedhamtu nama hundoofte bulgaatti jijjiiraniiru. Lafti sun lafaa bulchiisa mootummaa naannoo Amaaraa jala jirudha. Achitti magaalli sun hundoofteerti. Investimentiidhaaf lafa kennaa jiru. Kana lakkeechuu hin dandeessu. Ofii keenya maal hojjechuu qabna Shanoo irratti kan jedhudha hojiin murteessa nama. Shanoo irratti maal hojjechuu qabna ofii keenya. Amma yaaddoon hawaasaa kan naannoo Amaaraa jala jiru naannoo Amaaraa jala jira. Garuu nuhuyyuu halkanii guyyaa nu roorrisaa jirudha. Magaalaa Shanoo keessatti piroojeektiidhaan qabamee itti yaadamee karoorfamee ijaarsi gaggeeffamee as keessaa isin buqqifnaa nuun jedhanii nutti dhaadataa jiru. Kan hambisuu irratti qixa deemamaa jiru saniin ijjannoon gamanaan jiru laafaadhaa jedhu hawaasni. Ijjannoon gamanaan jiru laafaa miti. Wanna tokko dubbachuu irratti wanni si rakkisu jira. Hojiin amma hojjetamaa jiru jira. Miidiyaa kanaaf kan hin taane boru gaafa raawwanne kan uummatatti himuu dandeenyu. Kan kanarraa nafee Shanoo irratti waan jiru isa soggaa ta'ee humnoonni seeraan odoo hin taane irreedhaan yaadan hawwii isaanii dhuganiitis maal jedhaniitis baasan jiru. Ejjennoo mootummaati miti barkune. Humnoonni sun magaalaa keessa yuuni socho'umi. Magaaluma keenyas hin dhufu. Warri hidhates. Hidhatanii jechuun caasaa mootummaatti hidhatanii dhufan. Waan balleesseef itti gaafatama. Kana booda maal ta'uu akka qabu qaama achi jiru wajjiniinis dubbanneeti keenya wajjinis dubbanneerra. Magaala sasseenanii akka namaatitti waan namni tokko fayyadamuu danda'u hundaa fayyadamuu akka danda'an kan sanaa olii yakka hojjetaniif itti gaafatamuun akka irra jiraatu. Dheengadda teenyee mari'annee irratti lakkoofnee irratti walii galleerra. Har'a humni sunis hin jiru. Warri karaara dhaabbatee nutti fannisa nutti sii beeka maandiraa kana malee maandiraan kun maasiin dabre sun hin jiran har'a. Baandiraa seera qabeessa hin taane hundaan magaalaa naannoo Oromiyaa keessa seenanii fannisutti deemameera. Naannoo keenyatti fannifne. Lafa seenya jedhanii ankeellaa irratti dhaabanii sakattan irratti fannisan. Inni warra hin jiru. Deemtee ilaaluu hin dandeessa buru. Tarkaanfii mootummaan fudhateen sirreeffamee jira. Warri faannuu jedhaman kun baay'ee geeraruudhaaf yaadanii turan. Geerarsi isaanii abjuu ta'ee akkaafu mamiin tokkollee hin jiru. Nus waan hojjechuu qabnu mari'anneerra. Aanaa achiin alaltuu keessatti waan akkasii mul'atu.
abbichu keessatti yaadni tokko jira. Yaada san boo'uudhaan deebifna innee yaadnu hojjechuudhaan deebifna waan hojjechuu qabnu hojjechaa jirra. Gaaf tokko immoo waan hojjechuu qabnu hundaa hin hojjennu. Hawaasni caasan gamanaan jiru gara naannoo Oromiyaatiin jiru godina keessaniin jiru maal kaasunumahu fagaanneerraa godinarraa xiyyeeffannaan laafa jira faallaa waan jiru waan ta'eef fageenya wal qabateetiin kanaaf akka dagatamanitti kan yaadan isaan. Hawaasni kun akka hin dagatamin qabatamaan immoo hojiin achiin piroojeektii ta'ee hojjetamu sun ijaarsonni sun laalleerraa achuma jiru babal'ifamaa jiru ammas tarkaanfiin fudhatame hin jiru. Wanni qabatama waan kana jijjiiru hin jira dhugamatti jecharra darbee sodaa fi yaaddoo hawaasni amma dhugaan kaasu kana keessa keessan dhoysaadhaan hojii hojjetamu isa wanni deebisu hojjetamaa jira. Fakkeenyaaf amma investimentii sun bar nuufis carraa uuma malee yaaddoon ta'u investimentii sun. Bu'aa bahii investimentii irratti nu biratti mootummaa naannoo keenyaa biratti mul'atu sirreessinee carraa kana fayyadamuudhaaf lafa bal'aa jara sanirra nutu qaba. Homaa mamiin tokko hin jiru. Piroojeektichi akka ta'e ifaadha jechuudha. Fakkeenyaaf investimentiiwwan sarara saniin geggeeffamaa jiran gara biraatiin immoo ijaarsa seeraan alaa kana babal'isuuf hawaasa achitti qalchuu fi qubachiisuuf kana qixa saniin xiinxalamee hojjetamaa jira hawaasni akkasitti kaasa waan ta'eef. Tokko lamaan beeyneet hojjechaa irra deemee jira koree hundeessinee irraa waan hojjechuu qabnus hojjechaa jirra nu bakkee sanitti. Akka duraanii yaadamu saniin wanni yaadatti hafe jira. Humni ta'e humnaan kan isaanii kan hin taane keenya jechuu kan barbaadan. Suni abjuu ta'ee hafee jira. Hojii hojjechuu qabnu irratti ammas mootummaan naannootis xiyyeeffannoo kennee achirratti hojjechuu danda'uutu nutti jiraata kan jedhu. Hooggansi irraanfatamne jedhu hin jiru. Hin jiru. Hooggansi immoo yoomiyyuu ta'e namni fedhiirraa ka'ame ilaalchan achi makamee burjaaja'oo jiraate rakkoo mataa isaa danda'e ta'a. Murteessan garuu uummata. Uummanni lafti kun kan Oromooti mootummaan keenya mootummaa naannoo Oromiyaati jedhee ta'a amana. Uummata kanaa wajjiniin immoo daangaa san kabachiifnee hojii achitti hojjennee gaafii uummata Oromoo deebisuu hin dandeenyu. Garasiis bar anas deebina jedhu jira. Anas deebina san bu'uura seeratiin dhaggeeffatamee akka as deebi'u hiree kennuufidha. Fedhii kiyyaan oduu manneen barnoota naannoo sanitti banamanii turan kanaan dura qindoomina naannolee lameenitiin hedduun isaanii cufamaniiru. Manneen barnoota gara 20 baname baay'een isaanii cufan. Rakkoo maaltu isaan mudate odeeffannoo isin qabdan ragaan harkaa qabdan maali namoonni sun afaan kanaan baratuu barbaadanii hawaasni kun afaan Oromoo dubbatu uummata Oromooti naannoo san keessa jira. Hagam deeggartan hagam quba qabdan rakkoo kana. Quban qabu kana galee kanan qoradhu ta'a malee warri hawaasni sun naannoo isaanii keessatti afaan Oromootiin baratanii manneen barnootaa banamanii turan. Quban qabu. Manneen barnoota 20 ta'an kanaan dura banamanii turan qindoomina naannolee lameenitiin hawaasni sun akka baratuu fi garuu irra hedduun isaanii deeggarsa dhabuun kitaaba dhabuun waan garaagaraatiin cufamanii manneen barnoota 3 qofti akka jirudha odeeffannoo qabu waan ta'eef waan irratti xiyyeeffatamuu qabu. Gara biraatiin immoo lafti kanaan dura qorannoo qonnaa jala ture. Faa'oo ka dura naa jettan sun maaltu mudate sadarkaan inni irra jiru maali fallisa? Fallisaa amma lafti sun qorannoo qonnaati turre hawaasa naannoo saniitirraa waggaa odeeffannu lafummaan isaa kan Oromiyaati jedha hawaasni sun. Har'a immoo qorannoon qonnaa sun achitti hojjechaa hin jiru iddoo buufata humna addaa naannoo Amaaraati. Maaliif kan jedhu? Lafichi garuu kan Oromiyaati. Hawaasa irraa odeeffannu kan Oromiyaati. Ragaan ka Oromiyaa ta'uu argisiisu hin jiru. Hin jiru. Bulchiinsa isaanii keessa jira. Daangaan isaanii naannoo san argisiisa moo Oromiyaa argisiisa? Oromiyaa argisiisa. Daangaa sun kan argisiisu Oromiyaadha. Kanarraa ka'ee dhaabbanni kun dhaabbata biyyoolessaati. Akka biyyoolessaatitti tajaajila biyyoolessaa kennuu irratti hojjete hin hojjeta. Yoo dhaabbanni kun kan gallakkisee deemu ta'e han eenyutti ta'a lafti kuni mootummaan naannoo lamaanii wajjin mari'atee kan murteessu ta'a laficha irratti. Ammatti garuu humna irra qubsiisanii isaan irra qubsiisanii jiru. Lafuma Oromiyaa irra jechuudha. Naannoo Oromiyaa ta'uusaa ammatti kaanii hawaasni kan jedhu kana malee ragaan saayitiin kuni kan Oromiyaati jedhu jiru uummanni keenyadha. Yoo laaltus daangaa akkana baate kan Oromiyaati. Inni keenya kan jedhu
karaa kamiinuu amansiisu. Qonnaan bultoonni achirraa buqqaanis qonnaan bultoota naannoo Oromiyaa keessa turanii nu Oromiyaadha warra jedhan lafa sanirra warri buqqaa waan ta'eef. Hin beekama inni cinaan garanaas Oromiyaa cinaan garanaas Oromiyaa inni bichaan akkamitti kan jedhu eenyumtuu dhaqee hoggaa laale waan kana baasuu hin danda'a. Har'atti gaa ragaan keessani jedhu nu harkan jiruufi malee. Isaan hin qabu ragaa akka isaaniiti jedhu. Hin qaban. Dhaabbatichi damee biraa waan toora dabra biraa sanirraa qabuuf keenyadhanitti seenuu ta'e malee ragaa keenyadhu addeessu qabaachuu hin danda'anii mariidhaan kan inni ta'a kana. Kanaafuu xiyyeeffannaan itti kenname sadarkaa Oromiyaatti qaama san wajjin rakkoon kun furamee lafti Oromiyaa akka Oromiyaa ta'u qabeenyi sunis ka faayidaa biyyalleef ooluu qaba waan ta'eef. Hayyee marii keenya itti fufnaa ammas mee komii fi yaada jiraattota godina keessanii tokko haa daawwannu. Itu kita masih di dah, kita sana ramai orang kau kan orang watau isu. Atau mana bishan mana ambuan pasti di dah bishan, itu kita. Nari cenderung watau ya do. Ozo motumman keessa gadi bu'ee tuni xiyyeeffannaa itti nuu kenne gara fuulaaf duraatitti aannan faayidaa qaba. Qotee bulaanillee namni oomisha aannan kana dhiyeessullee faayidaa argata dhiyeetana yeessu. Nuti gatii murteeffachuu hin dandeenyu. Odoo kun nuti immoo kan gatii murteeffannu ta'e labsii kanaanis waliin laallu. Labsiin kun maal inni amma naannoo kanarratti barteen jiru aannan irratti bishaantu dabalama. Bishaan sunis hin dabalamu ture. Aannan qulqulluu gatii keenya odoo ofii keenya kan murteeffannu ta'e aannan qulqulluu finnee dhufna. Aannan qulqulluutu iddoo qabu sanis ga'a. Kanaafuu namuma oomisha kana fudhatu namuma bitutu gatii murteessa malee nuti miti. Gaafii qofaa miti jecha. Yeroo as dhuftan kana furmaata wayii barbaaduuf ni waa tokko baasii wayii baastaniiti gara kana kan dhuftan jechaadha. Gaafa gaafii kana adeemsistan gaafa hojii kana hojjettan uummanni kun furmaata akka argatu uummanni kun bu'aa akka argatuuf kaayyeeffattaniiti kan socho'aati jirtan jechaadha. Garuu haala kanaan nu gaafattanii jecha kana kenninee kan bu'aan hin argamne yoo ta'e nuti lunfineerra. Yeroo baay'eedhaan amma aannan kanarratti iyyaati ture jechaadha. Kanaaf aannan akka dagamitti keessumattuu jechaadha aannan gahaatu jira. Waa lafaa galaana jechuu hin dandeenye. Furmaata garuu bittaaf gurgurtaa isaatti irratti furmaanni argamuu hin dandeenye. Qotee bulaan oomishaa hin dhama'a jiraatan magaalaa ittiin jiraata hin horsiisaa horii aannan ni dhiyeessaa gatiisaa yeroodhaa gara yerootti gadi bu'a. Oromoon aadaa qaba safuu qaba. Aannan irraa waa kaasuun aannan itti waa dabaluu hin barbaadu. Dhugaadhaan taanaan jechaadha. Aadaan keenyas safuun keenyas wajjin badeera. Baay'ee natti dhaga'ama. Dhuguman jedhaan. Ani amma horii gaariin qaban ture. Moodeelan ture. Aannan hin jechaadha. Horii aannanii tan qaba. Hoolastaayil, jersii, zariin akkasii horii gaariin na bira jiranii. Gurguree fixee amma dhaltii takka daa'ima mana makootiif dhaltii takka qofa manatti dhiise. Wanni kun cubbuudha. Bishaanis naqeen gurguru. Nattafu wayyaa hojii biraallee hojjechuun wayyaadheetan horii gurguree fixee dhaltii takka qofatu mana kiyya. Dhaltii takkaaf raari takkatu mana kiyyatti hafeema. Zaruma san hin gadhiisu deetu. Uummanni kunis tokko bu'aa argateeti miti amma aannan kana kan gurguraatii jiran. Horumti Oromoon horiidhaan adda bahuu hin jaalatu. Sisaayidha horiidhaan. Horuma kanan balleessinuu jedheet kisaaraadhaan aannan gurguraa jira jechaadha. Ayyaga godini Shawaa Kaabaa waan beekamu keessaa tokko aannanii baay'inaan oomishamaa garuu nus akka miidiyaatti qaamoleen garagaraas mootummallee waan kana xiyyeeffannaa itti kennee sadarkaa labsii itti baasee gatiin qonnaan bulaan yerootti komatu kun akka fooyya'uuf labsiin bahee jira sadarkaa naannootti garuu arras jijjiiraman finne miidiyaaleen hin iyyaa yeroo hunda hin dubbatama falliin jiru maaliif jijjiiruu hin dadhabe maaliif aannanitti gatii baasuu hin dadhabe maaliif qabeenya godina keessanii gara bu'atti jijjiiruun hin danda'amne rakkoo kana furuuf hagamitti deemtaniiru warshaan tokko hin jiru bitamee namoonni bita yeroo barbaadan bitanii yeroo barbaadan dhiisu godinni kun rakkoo kana furuu hin danda'u yoom furama rakkoon kun. Rakkoon kun kan furamu akkuma biyyaatitti waa hunda kan murteessu gabaa odoo hin taane daldaltoota ijaaramantu murteessa biyya kanarratti. Aannan salaaletti irrattis ta'aa kan jiru kanuma. Dubbiin qonnaan bultoonni kaasan dubbii dhugaati. Madda aannaniiti godinichi. Yaa ta'uuti rakkoo kana hiikuudhaaf hundaa ol akkuma daldalaan ijaaramee gabaa murteessu
qonnaan bulaanis ijaaramee gabaa murteessuu danda'utu irra jiraata. Abbaan oomishaa isa waan ta'eef. Humni sun itti horameera qonnaan bulatti. Itan dhufa. Akka inni gurmaa'u. Odoo horamee har'a gaafiin kun hin ka'u ture. Humni kun hin horamne. Inni dura waan akka mootummaatti sirrachuun irra jiraatu waan dubbannu gochuu danda'utu nurra jiraata hawaasa ijaaruudha. Hawaasni kun yuuneeniin aannas salaalee warshaa dhaabet ture. Hooggansa akkitti hooggansa isaa kennamirra yuuneeni sun qancaree amma sadarkaa waa hunda dhaabee qonnaan bulaanarra mirga isaatitti fayyadamuu akka hin dandeenye taasisee jira. Kanarraa ka'ee wanni amma ka'u kun waan dhugaatii aannan irratti qofa miti. Atis anis kan beeknu waa hunda irratti gabaa biyya keenyaa keessatti sirni gabaa biyya keenyaa rakkoo qaba. Kana sirreessuuf akka mootummaatitti damee hunda irratti waan hojjetamu kun damee qonnaati irrattis hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Akka godina keenyatti kan duraanitirra fooyyeen hin jira. Garuu fooyyessuun waan gatiin nyaata loonii dabale malee qonnaan bulaan leetira tokko Finfinneetti meeqa Salaaletti funyaan Finfinnee alatti amma godinaaleen garaagaraa inisheetiivii qabeenya naannoo isaanii jiru fayyadamu warri daa'imman irratti inisheetiivii qabu qaba kun qamadii irratti qaba waanuma qabeenya naannoo sanii qabu irratti muuzii irratti inisheetiivii jira maaliif sadarkaa sanitti inisheetiivii aannaniitiin sochooftanii akka bulchiinsatti rakkoo kana furuudhaaf waa tokko gochuun maaliif hin danda'amne sadarkaa sanitti wanni qopheessitanii garasitti investimentii harkisu hin jiru. Investimentiin amma investimentii guddaan proses gochuudhaaf godina keenyatti gaafii dhiyeessee jira. Murteessineetis yeroo dhiyootti kennuuf hin dandeenya gara mootummaatti dabarsinee akka carraa investimentii san karaa waldaa yuuneenitiin dubbii sun hiikkachuu hin dandeenye karaa saniin deebi'uu danda'a jedhee yaada. Yaa ta'uuti hundaa ol abbaan qabeenyaa sunis biizinasiidhaaf dhufa waan ta'eef waanuma nu jenne fudhatu waan inni jedhetu dhaggeeffatama hoo tokko filannoo hin qabne ta'e sanaa ol garuu duratti kan jedhame sanirraa wanni baratamu tokko jira tokko calqabee too deemee achitti hambisaadha yuuneeniin dhaabbatee ture mootummaanis deeggaree karaa garaagaraatiin lafti kennamee sululta keessatti rakkoo san furuuf amma hojjetamaa jira waan achitti bade san sirreessanii hawaasa kanaaf akka ta'uuf amma wanti dhufaatiin keenyas yeroo gabaabaadha namni godina kana gaggeessu akka ammatti kaaste gaafii godina kanaatiif qabeenya godina kanaa hoogganuu danda'utu irra jiraata. Qabeenya godina kanaa hawaasa godina kanaa jijjiiruu danda'u tokko oomisha aannanii kana. Asirratti immoo teenyee ilaallee rakkoon kun hin hiikkatu. Hawaasa mariisisuudhaan mootummaa wajjiniinis abbootii qabeenyaa wajjiniinis ta'uudhaan akkamitti oomishni kun gabaa baasee qonnaan bulaan fayyadama kan jedhu karoora baafnee kan irratti kanaafuu yeroo hooggansa keessanitti bu'uura wayii kaa'attanii abdii qabdu. Homaa gaafiin tokko hin jiru. Hawaasa wajjin hojjennee sirreessuu dandeenya dheena manaani. Guyyaa tokko hawaasa sirrattuu miti gaa. Wan atis anis beeknu gabaa biyya keenya gabaa miti murteessu namatu murteessa. Hawaasa kanas dammaqsuudha. Aannan irratti wanni rakkoo sitti ta'u odoo wayiin morma itti aannan kana xasitti bada. Haalatu si dirqisiisa bara. Qamadii gatii seelaa waggaa cabsan torbanarraa waa mari'attee gurgurta. Aannan irraan daldaalaan sirratti fudhatu taanaan wayiin dabalatteetu waa dhabda. Kana beekaniiti qonnaan bulaatti kan deeman waan ta'eef nus asirratti mala dha'uu qabnu dhabnee waa sirreessuu danda'u nurra jiraata dhee yaada. Ayyee sa'aatiin keenyas deemaa jira. Mee viidiyoo gabaabaa kana daawwannee itti fufna. Daandii darraa deemu kana daandii karaa Ejereetii fi aanaa Dagam keessatti argamu. Daandiin kun rakkoo guddaa nurraan gaatee jira. Maaliif yeroo baay'ee hin hojjetamaadha. Uummanni illee amma obsa dhabneera amma akka keenyatti maaliif yeroo baay'ee hin hojjetama bara naannoo waggaa 3 ta'a hin hojjetamaadhaan. Yeroo tokko illee garanaa fi garas lakkaa'anii turaniiru. Maaliif ennaan daandii sun hojjechuu fedhanii kaartaa kaasatee turan. Hin hojjetamannee baay'ee eeggachaatee turre hin hojjetamne. Waan isaa mooji amma waan hojjetamuu deebi'ee tooni daandiin kun maal miidhaa guddaan nurraan gaatee jira. Uffata miiccinee hafne uffata san makiinonni waan deemaniif awwaarri hoggasuu irratti wannoo jedha. Deebi'ee mana dirras illee seenee tooni nyaata adda addaa irratti. Egaa daandiin keessattuu Dagamirraa kaasee gara darraa deemu kun aspaaltii ta'edha. Mee hawaasni sadarkaa sanii qomata maaltu maal ta'ee sadarkaa maalirra jira abdii qaba amma? Daandiin kun abdii qaba.
Caalataan isaa ba'ee namni daandii kana ijaarus mootee beekame bajanni daandii kanaaf ta'u sadarkaa mootummaa federaalaatiin qabamee fi akka sila dubbanne san sodaa nageenyatiin hojiin kun hin calqabamne. Amma waasan qulqulleessinee jirra. Akka amma odeeffachaa jirrutti nuuni miti waliigaltee kan qabu mootummaa federaalaa wajjiniini amma nageenya irratti gaafatamummaa fudhachuu dandeenya waan ta'eef hojicha eegaluu dandeessan kan jedhu waliin dubbachaa jirra. Yoo xinnaatee amma kaampii fa'aa ijaarrachuu danda'a. Barana kana booda hojjechuu gabaates daandichi abdii qaba. Gaafii deebi'eedha. Ayyee mee investimentii wal qabatee immoo viidiyoo gabaabaa qabna sa'aatii hin qabnu baay'ee muraasa. Viidiyoo gabaabaa kana daawwannuti itti fufna. Kanaaf hin qabani naannoo keenyatti fayyadamaan hin jiru isaan asii yookaan irraa gurguratu kumaa wanna tajaajilan hin qaban hojiillee jiinsadii illee waan hundaatti hojjetanii wanna naannoo keenya fayyadan hin jiru biyya keenya kan akkuma nas qaban malee sibiila duu qofa. Waggaa 12 kana keessatti yeroo muraasaaf hojjetaa xiqqaa qaxaraa yookaan nama 20 yookaan nama 18 tana kan hin caalle qaxarraa isaan sunuyyuu asuma jajjaajanii galuu mindaa gadaanaadhaan asuma dhaabee deebisa malee jara sanii carraa hojiillee uumee wanne yookaan isaa fooyyesse hojjateellee immoo wanti inni naannoo kana fooyyesse hin jiru. Kanaafuu inni kun lafa egaa investimentii wal qabatee investimentiiwwan kun gara naannoo aanaa Wucaalee jiru dhaabataniiru. Investimentiiwwan silaa faayidaa guddaa qabanii mee waan gabaabaa kanarratti naa kaasa akkamitti investimentiiwwan dhaabataniif sochii investimentii godina keessanii si'eessitanii bu'aa diinagdee akka fidu hayni jiru sun bu'aatti akka jijjiiramuuf kan akkanatti immoo hojiin ala ta'an daqiiqaa tokko keessatti naa kaasame. Dhiyoo kana foorumii abbootii qabeenyaa investorotaa gaggeessinee turre. Aan hojjete badhaasneerra. Kan hin hojjenne immoo kan deeggaruu qabnu adda baafnee jirra. Kan tarkaanfii fudhachuu qabnus adda baafnee jirra. Kana booda investimentiin lafa teessisanii gatiidhaan eeggachuun gatiin qabu. Diinagdee lafti kun qabeenya uummataa yoo ta'e diinagdee keessa galee hojjechuu danda'utu irra jiraata. An amma dhiyaatan kana keessaa tokko nan odeeffadha. Tokko wanti ta'uu qabu hunduu ta'ee waliigalteessa akka adda citu taasifamee jira. Kanaaf investimentii irratti kana booda handeeggaru deeggarree kan lafa gurguruuf fudhate dafnee addaan kunnee lafa misooma uummataaf oolchuu danda'u nurra jiraata kan jedhu abbootii qabeenyaa wajjiniinis mari'annee waliigallee jirra jecha. Kanaafuu kunneen yeroo gabaabatti akkaataa furmaata itti argatuu fi hawaasa fayyadamaa taasisuutti ni sirrattu jettanii abdii qabdu. Ayyee sa'aatiin keenya xumurameera. Komiiwwan na biratti hafan akkuma isin qabattanii irratti hojjetaniif bu'uuraalee misooma wal qabatee keessattuu gara magaalaa muka xurrii wal qabatee namoonni lafa mana jireenyaa kennamee fi aanaa Wucaaleetti komii qabu bu'uuraalee misoomaan guutamneef iddoo kennameef sanitti amma daandiin bahaa fi akka jiru ilaallee jirra bishaanii fi wantoonni mana barumsaan qabanii kiiloomeetira 5 magaalaa irraa fagaateetti lafti sun kan kennamee fi komii akkasii qabu tajaajilaan wal qabatees biiroolee keessatti guyyaa tajaajila biiroolee garagaraa waajjiraalee garagaraa keessatti hooggansi argamuu dhabuu ilaallee jirra. Rakkoon bishaanii immoo kan gara aanaa dagam jiru boolli qotamee Oromiyaadhaan birri miiliyoona 59 akkasitti bahee bishaan hin jiru jedhame dhumarratti hawaasni ammas komii bishaanii qaba. Kunneen fi kanneen biroo komiiwwan hedduudha jiraattota keessanirraa kan walitti qabanne sa'aatiin keenya waan nu daangessee fi egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii cayaatiin irra godina Shawaa Kaabaa irratti xiyyeeffannee bulchaa godina Shawaa Kaabaa obbo Kifaluu Adaree as istiidiyootti affeeranneeti turtii waliin kan taasifne waan waliin turtaniif hedduu isin galateeffadha. Galatooma. Ulfaadhaa egaa daawwattoota keenya qophiin cayaa keenyaa kanuma irratti xumurama yeroo gaarii.